بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبولتي هي نجالتهم توفي كبجمت وكم جرتا كسم هريو تكي كسفة كاتن هنداف شمرني في جتشورا إن شاء الله. إرقا قباب دو قافي نموني هدو نقافة نرتي إن شاء الله شير ولي يقول إنما هريا كي كاو ركو كناك أو فيس أكشي قدف إن شاء الله بديك أبا درسي ربين شمرن استه اجو قررت الإيراسته كم يربين عافية إساها كنو اتي آنسو دا واي قام سالة حساسية قام سالة تي حساسية قام سالة كون إمان الرانة ما قابا خنجدو في قبابنا حساسية قام سالة هو إنا قام أفتا أفنو را نو قابو دندها حساسية قام سالة سامونا أرغاو را يو كان مونا مهدو جين فايا دمنو را نو قابو دندها حساسية قام سالة بشانو آدي كتشون يو كان مو بشانو آيرو استنجابانو يو كاود دأنو بشان نو تفايا دمنو سن بشانو آتاو ران أو أن يو هركة جالو تاي حساسية إرانو قابو دندها ده حاجة چودا كانك افهمتي حساسيان قام سالا فكين نفيوني في غرتي حلكنس گوياس افته جلايو كا افته ستريدا كا كبانتي في بسري اد اد افته او درنيك لينس قام كين يو دو دبس دكوبا حساسيه قام سالا تيف نسات لاجه چودا كانك افهمتي امن لين يرو باي موديسي فيدم نورتي موديسي نوتي فيدم نو موديسي طبيعي تاوق ابا يوكن امو اورجينال تاوق ابا جچو كان يو جدو مال جچو كيا نموني توكو توكو موديسي رخصان غورغرامو بيتا تا جچو دا موديسي رخصان بيتا مخوني باكتيريا اد اد يو خمو حساسيه قام سالا كناف نساتلو دندها جچو دا يونا كن سين جدو كم فيدما جچون كهين اولو اي وني اتفيدم ترچالا من مس فاينا انو فارماسي ديم تدي فما ان كيساتو وروني سعودي كسجران فارماسي تغرغره ما جچو دا وانت كافا زادا زيتا وانا كريما وانا ددا جچو دا طبيعي اچار غتا كسي توان سن اچي بتتني اك فيدمتن ارغا سيني دا موري شمرني جچو دا وانت برو ما اني نموني توكو توكو دنگلا ان قام سالا هدوم اچو دندا فكنف اوما مومان قام ني سالا دنگلا ان غوسو تهدو جرا هدو جرا جچو دا اكو قام كينه كسا كبو كفدي ادا كنمو غر ميد اما ادى كان اوف ميساتي كانوا منو رايا اولين ادى جتو دا واحد دجرا غسوت اغار سديم افري تجرا وري وانا كناق ابدا يرو باي سامونا فيدمو دبو رجال جتو دا مالف سامونا يو فيدم ني وانت كان هنو تهدو ميسا يو دن دهامي افان قام سالا كين باودر ايجول داف بيتم جرا جونسن اساجد امو سنج جتو دا هدو منان قام كين قام سالا غرا كيسا سونتاني غرا الاتين افان قام سالا كين غبر جونسني سن fayyadamu qabna jechuudha Johnson powder isa jedhu san jechuudha hayye gama amma dhukkubaan eegasaat ilamne booda yaala akkamitti of yaalu dandeenya kan jedhu mana yaala osoon taane mana keenya keessatti wantoota yeroo gabaabaa keessatti hasasiyaa kana bakteeriyaa kana nurraa ajjeese fayyummaan keenyatti eegamuu danda'u ilaalla jechuu inshaallah biiznillah innis waa sadii qabadheetiin dhufe waa sadiin kana osoo addaaniin kutin keesattu yeroo hooqin sinamatti dhagaamu yookaammo hasasiya san hooqi gizee namaan jedhu san bakka isa hooyxu sanitti dawaa kanaan riguu qabda fakkeennaf loomidha loomiin kun fireshiidha jechuudha yoo fireshii manaan qabaatiin dhangala oollee yoo qabaatte yoo fayyadamte rakkoon qabu garuummoo xabii'ii isa kana wayye jechuu maaliif orijinaala waan ta'eef keemikaala hin qabu loomii kana maal goona paakiing baawdariidha packing powder in kuni biyota adda adda titi markan isa gara gara tawu danda ala kulli hal packing powder tawu qabajechu da isa camera tahe camera adijechu da isa duqeti dafe akkani da bombu ka ofi akada bolalla fu katasi sujechu da inshallah akagodun si rbc sayo kasana gar si sayechu da bismillah amma hammama de mufin barbada kefi keti ya obletitia hammama gimmasha kana furadduti harkan bakhoit usanjechuda hammama oma harama sinqabu jechuda anamon tokotokoni gafatani midane miti wosaminane rai miti akamit hammama nsenna namne jedu sinijira fre kana kana kaysabaste akuma inni jiru kanatti fudatta akana sakitti tana fute sani akana kaysakatte hinko befatta packing powder in kana فالانا توك فالانا سكرات توك يوكنمو فالانا نياتا ولكاجه تشود ثانيه كنا قبي فته اتنقته فدته حمامه كديم تجچودا اكنتي كان لما نقرم فدو ديم حمامه
kana booda eega istinjaa kee keessiteen boodatti saamunaa bakka itti riidu san akkamitti riida loomi makana agartee loomi kana akkanatti kanaan tuqattee paakingi paawdariidha beekaa laala akkanatti xuuxee qaama kan keessan akkanatti itti riidala bakkuma si hoosisu san qabdee akkana riidala si guba inni yeroo saniif haa si gubu ka wanni barbaadamu nuti baakteeriyaa san ajjeesuudha achi balleessu barbadeessuudha waan ta'eef kunoo inni saamunaadha as laala. Saamunaadha jechuudha maaliif bakka saamunaa fayyadamtu inniin kun sitiriik asidii qaba loomiin bakkoonni paakingi paawdariin humna ittiin baakteeriyaa ajjeesuu qaba kunilleen akkasii asidii of keessaa waan qabuuf humna ittiin ajjeesuu qaba akkasumas paakingi paawdariin bakka jiidhinni itti heddummatu sun jiidhina san balleessuudha jiidhina balleessu jechuun maa inni dhangala'aa qaamni keessi dhiiguu danda'a haa ta'u immoo bishaan adda addaa akka kunuu yooni fi qaamni nama madaa'u yoo hooyxe bishaan ba'u san akkasitti ba'a waan ta'eef akkanatti riidi taanaan. Yeroo masan battaluma qaamni keessi hoosisaa jiru san wallaahi yeroo masan dhaabata jechuudha yeroo masan sa'aati masi hoosisu san akkasitti innuu silaayyuu harka keenarraa ol hin fuudhiisiin jedha haa si gubu obsi daqiiqaa shan qofa si guba daqiiqaa shan qofa si guba kana booda giri gihiin turi irra xiqqoo daqiiqaa shaniif irra turi ima riida san booda itti dabalta ammallee akkanatti tuqattee harcee jechuudha kanatti tuqxee ittuma deebista ammallee osoo kanarraa inni qinni ittuma deebista riidhe haa dhiigu haa luqqa'u homaa rakkoon hin jiru jechuudha har'a qofaaf daqiiqaa shaniif eega akkanatti itti riideen boodatti bishaan itti facaafta harkaan hin riidu qaama kan kee bishaanuma itti facaasta jechuudha bishaan wayiin qicatte qaama kee ittiin facaasta kun irraa bu'aa mitiire ammas immoo ittuma deebista. Ammas tuqattee akkanumatti itti deebista amma eegarraa dhiixee booda kana marsaa tokkoffaadha marsaa lammaffaas akkasumatti itti goota san booda bishaan irraa qulqulleessitee geessitee wanti gochuu qabdu maa inni daa'ima okay daa'ima qopheessitiin jira yoo rabbiin si laaffisee daa'ima biyyaa argatte yookaan immoo daa'ima orjinaalaa argatte orjinaalaa kun orjinaalaa akka kiyyaatitti yoo argatiin illee rakkoo hin qabu. Daa'ima fudhatta hin baa'istu yaa'anii akkuma nama waa dibatuu qibaatii dibatuutitti anamma akkanatti fuudhe bakka amma irraa itti rigee qaama saalaa kiyya eega dhiqeen boodatti kun irraa bishaan hin qulqulleesse miti keessuma isa daa'ima kanatti dibdala akkanatti itti dibda daa'ima obaafteetuma baa'iste obaafte baa'iste eessatti tiriidha hammaama keessatti miti hammaama keessaa eega baateen boodatti dhiixee eega baateen boodatti kiliniksi akkanatti irra keetta qaama kan kee bishaan haa ofumaan maxxatu malee kiliniksiin akkanatti ofin haxaayin ofin hooqin jechuudha kiliniksi kanumatti bishaan irra kaa'e qaama saalaa kan keessan bishaan innu hin maxxataa irraa fuudhi kana booda bakka ciisichaa dhaqe miti akkanatti daa'ima itti dibda cuu sirri obaaftee qaama kee keessa isaa san muluu jechuudha bakka silaasee hoosisu san guutuu isa akkana obaasta kana boodatti sa'aa tokkoof bakka saniin ka'in bakka ciiste sanii jechuudha akkasumatti miila kee addaan baniiti uffata ittiin uffatinii daqiiqa sa'aa tokkoof achiin turtaa san boodachii kaatee hin dhiqini akkasumatti deemtaa bi'iznillaahil kariim inshaallah sa'aatii sanirraa hooqaa abad ittiin deebitu. Garuu mootu hanga sii fayyu yeroo hedduuyyuu kanuma fayyadaniitiin ja'a inshaallah daa'imallee haga guyyaa sadii itti dibuu addaan hin kutinii paakingi paawdarii fi loomiin dhiqus guyyaa sadiif addaan hin kutin siin ja'a baarakallahu fiikum obboleeyyan tiyya warreen rakkoo akkasii asaasiyaa kanaa qabdan baarakallahu fiikum maaliif jennaan dhukkubni kuni deemee gara dhibee cobxoo waan akka fanxoo fi wantoota adda addaatiin isin saaxila waan taateef yeroo gabaabaa keessatti yaaluu qabdanii isin hin jedhu fayyaan faaya fayyaa ta'a assalaamu alaikum waraahmatullaahi wabarakaatuu fi amaanillaah.